Hi family, akkam jirtu nagaa jirtu miti jira galata waaqayyo nagaa godha. YouTube reefu jammarree subscribe like share godhu inni raafatina isinin jedha. Jajjabeessa warra haarawaa ta'anii kana. Na waa'ee Dubai kanarratti wantoota baay'eetu jiraanna. Agam beekurraa dammoo warri biyyaans biyya keessa jirtanillee maal jettan ijoolleen haarawaa gara biyya kanaa dhuftanii dalaguu barbaadan waan barbaadan tokko fakkeenyaaf comment irratti naakaa achumaan adarai subscribe godhuun hin raafatina isinin jedha. Dabalee jedhama ani ergan dhufee amma Dubai ergan seenee namu hoggaa lama seenu fanan ta'a. Hoggaa lamaan kana keessatti biyyaans wantoota baay'ees argee wantoota baay'ees dalageen jira. Na kanaafuyyuu Dubai keessatti yoo dhugaa dubbanne waan baay'eetu jira waan ta'eef namoonni biyyarraa dhuftan dammoo waan baay'ee hubachuun barbaachisaadha dhaggeeffachuu baay'ee gaariidha jechuudha dhugaa. Kanaafuyyuu sana waan ta'eef waan isinin jedhan raafatina share like gochuun raafatina sinan jaaladha. بس كافي توقف على نصور سنوسي Ani ammaaf bakka dalagaa irra jira. Yaw baadiyyaa keessa akka Mazraa jedhama. Biyya keenyatti baadiyyaa kan jedhamu jechaadha. Achi deemnee hojii dalagnee jechuudha. Homtu jiru laal karaan asii achi jira. Manuma keessatti illee mana garaami ijaarratti jechuudha laal baadiyyaa keessatti jechuudha. Baay'ee jechuun biyya birriin bashbashaati garuu.